eega afuura dhalate afuuruma jalqabattu afuura dhalate afuura qulqulluudhaan. Okay, waa si gaafadha ammaa sirraa dhiisee namni yeroo sitti haasa warras jiraati sin dhaggeeffatanii bara waan jedhu waaqayyoon waaqarra jira moo bakka hunda jira? Waaqayyo waaqarra jira. Samiin teessuma isaa lafti kunillee ejjennaa miila isaa. Waan fedhe taatu waaqayyoon hafuuraa bakka hunda jiraan jettanii isin. Waaqayyo hafuuraan iddoo hundallee jira. Hafuuraan ana keessallee si keessallee ni jira. Hafuuraan qulqulluun iddoo hunda jira. Si gaafadha jechuun yeroo Yesuus biyya lafaa jiru waaqayyo abbaan eessa jira? Waaqarra jira. Hafuuraan lafarra jiru mi? Lafarra yoo jiraachuu baate hafuuraan geggeessaa ture. Injiru lafarra Yesuus keessa injiru mi waaqayyoon? Yoom dhufee dhalatee yoom ergeree gus. Wal keessa jirannaan jenneeti. Wal keessa jirannaan jenne. Eega dhufee dhalatee wal keessa amma bee waa'ee Yesuus haasaa irra miti waa'ee biraa osoo hin ta'in waa'ee Yesuus hafuurri eessa jiraadha kan nuti haasaa jirru beektaa asii galee dubbiin jallisinii yookiin nama dogoggorsiisin as illaa. Waaqayyo abbaan ilma keessa hafuurri immoo jalqabumayyuu Yesuus hafuuraan dhalate waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqulluu sadan tokkummaa waaqayyo. Okay, Maariyaam kan deesse san nama moo waaqa? Nama deeche ishiin. Ameen. Kanaafuu waaqaa miti Yesuus kaa. Akkamiin ree nama dhalcheere waaqa waan ta'eef. Hafuura dhalateeti ree. Abboos meesin gaafadha ati gaafa heerumte waaqa deessa moo nama deessa? Ani namatu narraa dhalcha. Maariyaam dubartii moo dubartii miti? Dubartiidha namata irraa dhalche naafiti. Namni namoo namaa miti. Namni namuma. Namni nama daa moo saree moo jaldeessa moo nama daa waaqa daa? Nama daa. Maariyaam nama deesse moo waaqa deesse? Waaqa deesse. Nama kaa jechuun. Waaqa deesse? Waaqa jechuun inni dhugaa waaqa dhuguma dhugaadha dhugaa jechuun bakka dubbiin tuni. Dhugaa waaqa dhuguma. Dubbiin tuni beektaa akka malee nama goote abbuumaas. Kan jallisinaa kaa nama kan jallisinaa namata irraa dhalche nama bira ga'ee dhalcheerra. Nama jenne ani waan si gaafadhe Maariyaam ulfooftee mi? Ulfoofte eenyutu ulfeesse? Waan isin ulfoofte san eenyutu ulfeesse? Waaqa moo nama? Eenyutu ulfeesse? Eenyutu ulfeesse? Ergama waaqayyo hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqullu sun eenyu? Eenyu? Ergama waaqayyootitti dhufe ergama waaqayyooti. Ergama waaqayyooti hafuurri qulqullu sun? Eenyu inni maqaasa? Ergama Gabriel Jibriil. Jibriiltu dhalate Maariyaam keessa? Jibriiltu gartee misiraachoo ilma deessa jedheen ta'uma waaqayyootiin deessa jedheen. Ilmi sun eenyuun? Ilmi sun Iyesuus. Iyesuus Kiristoos sun immoo hafuuraan naaf hin muddamin gaaffii naaf hin muddamin Jibriiltu itti dubbate. Ka ishiin immoo Jibriiltu itti dubbate malee namni irraan dhalchine mitire? Hafuura mitire? Namni irraan dhalchine qunnamtii saalaa seksii gooteen dhalleessin akkanumatti deesse akkuma gartee Maariyaam waaqayyootu kana raawwate. Waan siin jedhu dinqii waan siin jedhu waaqayyoon kana bichaa na xumursiise. Ni beektaa akka xuraa'ummaadhaan hin dhalan. Haati ta'e xuraa'ummaan si deette? Indee dhiiga foon irraa abbaa warraa abbaan warraa okay namni abbaa warraa dhalachuun xuriidha. Indee dhiiga fooni beeyanii aniif si xuraa'ummaadha kaayee dubartii sagaagalummaadha. Maa Yesuus sagaagalummaan dhalatteeti? Indeen ani si nama dhiiga fooniti. Sagaagalummaan dhalatteeti armiteetirra. Quunnamtii saalaatiin nan dhaladheen. Quunnamtii saalaa sagaagalummaatiin dhalattee hin jedhe. Isuma kaa indee quunnamtii saalaa jechuun Yesuus Kiristoos quunnamtii saalaatiin intala sagaagalummaan dhalatteeti. Obbo akka intinitti dubbatin akka uummatan joonjii. Si jedhe ka anaa jedhe kaku. Yesuus akka itti dhalatetti jedhe gaaffisi gaafate akka kiyyaatti dhalate. Dandachu kaku waan jedhe kaku anaa jedhe ani maal jedhe isumaa jedhee miti.
No, ishiin akka jettetti ko inni afurarraa dhalate malee foonirraa hin dhalanne. Okay, waan fadhaa dhalatu kan dhalatan anaafeetis bishaanirraa dhalannee miti. Ani fi fakkeenya ani fi isinii yaani dhiiraa fi dubartii wal bira gaafa gahanii dhiigaa fi foonirraa walitti kan makamedha nuyi kan dhalanne. Okay, dhiigaa fi foonirraa dhalan san. Okay, nama wasakha nama xuraawaa nama sagaggaalaa moo nama normaalii waaqayyoon nu tolche. Ara nama normaalii waaqayyoon nu tolche nama wasakha chuma jechuudha. Gobas Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluudhaan dubroo Maariyamirraa abbaa malee qunnamti saalaatiin dhalate nama normaalii moo normaalii miti. Namadhas waaqadhas waaqa guutuudha nama. Naafi daragaa Yesuus fissum sa'uu miti nama guutuu akka xiyyaa fi akkuma xiyyaa kanaa dhiira akka xiyyaa guutuu. Gobas nama. Okay, gobas. Eenyutu nama guutuu san isa godhee akka dhalatu Maariyamirraa taasise. Abbaadha. Gobas. Anoo haadhaaf abbaa xiyyaarraa abbaa xiyya jidduudha. Bishaan sanirraa nama guutuu gurraacha kana ta'e ati shamarra bareeddu gurraacha tana taatee dhalatte. Eenyu kana akkas taasise. Abbaadha. Eenyutu Aadam biyyee ciqaa sanirraa akkasitti Aadam hafuura itti baafatee Aadam bareedaa nama jedhamu san tolche. Abbaadha maal akka nama hin beekne na gaafattati waaqayyootu. So singa akkuma no isintu Yesuus waan adda addaa uummata burjaajessu malee hundi illee galee jira. Aboon burjaajessu jira akka isin irra deddeebiin akka isin galtu mee gamanaatu takka gamanaa footi mee kaku waan isiidhaaf kannime kakuudhaaf kannime. So okay waan isin jedhu ilma namaa qofaa miti rabbiin akka fedhe waa uuma biyyi abbaa malee haadha malee biyyi irraa Aadam argisiise dinqiidha. Dhiirarraa sanuu nama fooniitirraa Maariyaam Meerii jedhanii tana cinaacha isaarraa dubartii taatee dhiirarraa dhalatte sanuu dhiirarraa uumamte cinaacha dhiirarraa waaqayyoon abbaa malee haadha malee argamsiise. Akkasuma Yesuus Kiristoos heewaan jechuun dhiifama. Heewaan thank you Nasreesu heewaan argamsiise akkasuma Yesuus Kiristoos abbaa malee haadha isaarraa Maariyaam dubroo irra isiirraa waaqayyoon nama dhiiraa godhe argamsiise. Kunis dinqiidha. Anaa fi ati haadhaa fi abbaan kiyya waan raawwatanni beeyta isaan irraa argamne uumama biraatii jira ammas. Biqiltuu boqqolloo maasaa ooyiruu lafa warra qonnaa gabaree yoo taatan boqqolloo facaaftee firii takka darbitee ukoo meeqa firii kumaatama biqilchiti. Kanaas waaqayyoon raawwate kuni waan nama dinqisiisu miti. Namni abbaa fi haadha malee dhalachuun waaqa naman gootu. Namni gartee haadharraa dhalachuun waaqa naman gootu. Waaqni hin dhalatu. Waaqni namaa miti. Waaqni yoomiyyuu hin dhalatu qaama saalaa dubartiiti. Never ever ani namaa miti jedha waaqayyo. Okay, dubbadhu. Okay. Amma gaaffii na gaafatte moo natti himte riwaansa? Okay, gaaffii si gaafadha sitti nimne dhugaa keeti. Okay, gaaffii si gaafadha. Maariyaam kan deesse waaqa moo nama moo waaqa guutus nama guutus? Duruma isaa jechuudha. Gooftaa Yesuus Kiristoos maaliif akka dhufee karaa Maariyaamii dhalate isaa hin beektamoo hin beektu? Maaliif dhufeen waa si gaafadhe nama? No, otoo waan isaa maaliif akka inni dhufee uumame nama ta'ee uumamuun isaa maaliif akka barbaachisu? Harmeente dubartii deettee moo dhiira deettee jedhan harmeente dhiira deette takka dubartii deettee takka lakku deette. Waan jedhu dubroo Maariyaam. Ilaame abuumaa isa nama biraa burjaajessu biraa burjaajessaa isaa kana miti amma dhiyeessu. Amma si burjaajessu gaafii yoo si gaafadhe ofii burjaajuu jirta yoo natti hin deebisne waan si gaafadhe waan sekendii takka deebiftu if hin rakkin waan jedhe Maariyaam deesse moo hin deenne? Deesse. Waaqa deesse moo nama deesse? Kanaaf akka isuma sitti muufan jirame waaqa deesse moo nama kan ishiin deesse ilaa kan ishiin deesse jettee ka deesse bifa namummaa yaa obboleettitu an sin gaafanne waan deesseen si gaafadhe intalti Maariyaam jaamtutuun agahaa jirta miti nama deesse. Okay, hayye haleluuyaa gobas waaqan deenyeemi. Nama deesse gin bifa namummaati maaliif akka ginii maanaan jechaa olta waaqa deesse moo nama deesse achir malsi. Okay, amma fakkeenya as gubbaarratti jechuudha. Eeshi nama deesse jala mureessitti hime nama deesse garuu jala murteen maaliif akka dhalate isaa
laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah Illallah waan jechuun biramaan har'a deebitu obboleettii too. waan akkasiin jiru ka waan akkasiin jiru ka dubbannaan ifa Aboo irra deebiin si gaafa dhamma. isaa dubbachuu si wayya ka. Kuni waa itti gogootee tolcheen nama deessee moo waaqa deesse? Nama deesse naa jedhe allaqe waan isin deessisan waaqaa miti mi? Akka barbaachise sii galuu qaba ka dursa. Okay, si gaafadha. Okay, karaa kanaan laaftuudhaan sirraa godha. Diddeemi gamanaan Yesuus Kiristoos waaqa moo nama? Namadhas waaqadhas. Ragaanaa kan namas waaqas kan jedhu pheenxeensi hojjetaa. Naaf obse. Akkas goobas. Nagootaa beeke pheenxeensi taa yoo kanan fidin maal taataati? Homaan ta'u. Hin taatu Maal kijibdu musliimota kanaan naan deebisin deebi'aa? ayyee ishii naaf hin deebisin naaf hin deebisirree waan mamii qabda shakkii ofirraa qabda ragaa naaf fiduu kana hin jiru wangeelarra okay ani yoo naaf fidde amantiteetiin si hojii harka ol fudhadhee amantii ta'e hordofa ati yoo hin fidin maal hordofta? Homaan hordofu isuman itti amaneen hordofa. Maa kijiba jechuudha kijiba waan hin jirre itti hordoftare. Okay Okay. irra deebiin si gaafa afarsoo waliin deemna gaafadhu yoo kana fidde wajjin karaa kana yoo hin fidin Anillee si waliin isii yoom fidin amma Abeet. kijiba hordofti jechuudha. akkas Akkasi fudhanne. okay ani akkeetu ninki ani kijibaan hordofaan yatta agus okay agus Eenyu ani moo eh yoo maal ta'e yoo ni ragaa isaa dhabe Yesus nama guutus waaqa guutus kan jedhu wangeela kanarraa seerummaa irraan qabnu ta'an yoon fidin ani bas ani gartee gus yoo fidde ani gartee karaa keetiin si hojii fudhadhaa dammaramne yoon fidin ani kijibaa hordoftuudhaan kijiba hordoftuudhaan hin jetta. hin jedhu hundee akkamitti hin jedhe hin jedhu waaqa ta'uu isaa silan beeku. Okay ayyaka akkana ni jetta. Yesus Kiristoos nama malee waaqaa miti ni jetta yoon fidin yoo dhabe. Yesuus Kiristoos har'as borus waaqadha. Akka namummaatti garuu cubbuu Jechu afaaniin jechuu jirtama waan ragaa itti qabdu dhaggeeffadhu. Afaaniin jechuu jirtama waan ragaa itti qabdu. Ash fakkeenya waan tokko sitti hima. Fakkeenya kana dadhabne mallattoo fakkeenya lama. Dhaggeeffadhu waan ati dubbifattuu fi achi booda akkamitti akkasii galu keessatti hima fakkeenyaaf. Fama naa godhi meeqa koo? Fudhadhaame. Hooyyee wajjin isaan jiru qoy. Waa takkatti bichaa si gaafatu fedhan. Nama guutuu waaqa guutuu fayyadu san eessaa argatte ati nullee hin barbaannaa jiru. Oos naa hobsi faa. Fakkeenya Naa hobsi isa ragaa sana hobsi. Galatoomi ragaa san nu as baasa. Kun olaala siisin barreessaa jiru shaadaa qabsiisaa jechaa jiru. Shaadaa na qabsiiftuu na xumursiisaa jiran. Ati shaadaan qabatu. Shaadas hin qabsiifne hin barbaanne hin qabsiifne. Maal qabachuu barbaadu? Indee kaara dhugaa sanitti na fiddu waa dirqama. Giisa. Karaa dhugaatitti karaa dhugaa moo wangeelatti amanaa dura maal karaa dhugaa maal? Walumaan itti amanna kaayisatti. Isin waan wangeela jirratti amantanii akkamitti isin amansiifna? Kanaafuu eega wangeelli sussoba Kunoo. ta'ee Tunu obboleettiin teetu Yesus nama guutus waaqa guutus Yesus ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ Jesus is fully God fully human jechaa jirtan hin jirtu. yes Kan naannoo dhugaadha. Kuna dhugaa itti Yesus saalfatti barsanuu waaqa ta'uusaa atillee ni beektaa anillee nan beekaa waaqa dhugaa Ani ta'uusaa. kan jedhu abuumaas iddoon itti fa biyya lafaa ta'e sun maamataa sin dhukkubsee jira koo wangeelarra maaliif hin dubbifatta mee dhaqee Yohaannis hin dhaqee dubbifadhu mee. Ani Yohaannis sanii waan nama Yesus nama guutus waaqa guutuu jedhu naa kanni akkana sii ta'a gooftaa sii fudhadhee deema. Waa'ee namaa miti isa biyya lafaas waaqa miti. Ismee mucaataan raafuudhaan kakuu wajjin haasawataa yaa. An waan dhufeef sin gaafan Yesus ati Yesus waaqa moo nama jettee amanteenaan Yesus waaqas nama guutus waaqa guutus naan jette. Waaqa guutuudhas nama guutuudhas. Eenyu kas kakku siitu jedhee immoo Yesus tokko jedhe. Barreessillee Ati jedhe waan ati jette yata abbaatu maal itti godha waan ati jette mana keetti galfadhu. Voisii isaa waraabadhu yeroo baay'ee dhaggeeffata xirri bilbila keerra kaawwatta. Sasii wayyuu. Naa waraabi naa ergi keessaan naa ergi. Ilaamee mee ama fakkeenyaa waan tokko si gaafadha.
Yesus na gargaara jedheen boqonnaa Yesus nama guutus